Raftuu ati maa ija kee fuudhee dhufee as keessa jira moo? Maal jechuudha si dhiisee rafaan? Si dhiisee rafaa? Ee. Maa ija kootiin rafta moo maal ija ati raftuu maa? Maal jechuudhaan si dhiisee rafaan? Har'a immoo duran si dhiisee Kana boo. rafaan. Egaa taa'iiti. Mee egaa dhiqachuu dhiisee nan iyyuu. Maa guyyaa guyyaadhaan ol dhiqatta akkuma nama ji'aan al tokko dhiqatu taate hoo? Mee dhiisi mee. Maa raftuu ati ofii kan kee ana waa seetinee? Maafin si dhiisee rafa takkaatu si dhiisee rafee beekaan? Dirqama yoo rafe malee raftuu jechuudha? Ee rafu. Kana abbaa. Maa inni iyyuu as kamaaf teessa isa iyyuu as gori ciisi malee. Isa iyyuu surree kaatte ciisuufi maal? Maal haa ta'u malee suurri irraa ciisaa ta'u adiif kan goostitti mul'ate moo? Maa annan geeddaradha kan koo rakkoo qabu. Kottaa asirra ciisi asirra gori. Asumaan taa'a ciisi mee ati rafi mee. Maafin ciisaan qophaa koo kottaa asirra gori hin jedhaara. Ciisi mee sichi waan asabu hin qaba baadanu. Ati silkiima kana wajjin xamadamteetta abbo maa inni akka kanaa? Ammaa ati maal caqacaa taati? Yoo algaa ta'e kunooti. Maal raftuu? An algaarra maaliin fuudha tu ati hin rafin? Tu ati hin rafini? Ee har'a immoo duruun si dhiisee rafaara. Alaa boontu maal si fakkaata? Ani waan asabu hin qaba. Akka keetii waa'ee rafiitii qofatiin asabu. Rafi assabi kunoo. Maa inni narraa adda baate assabdu maa inni? Qo'ee kanaa ta'an na buute qofaa kee yaaduufi? Eh? Qofaa kee yaaddee iddoo tokko ga'uufi kan na buute. Yoo ati naaf jira sabuu dhiiftee waa'ee rafiitii qofaa sabde amma ana jedhare. Waa'ee rafiitii miti waan assabdu natti miti na sabda wajjin. Amma immoo kottu ciisi. Awwaan tana sabu. Ee. Amma jiini ga'uu ga'eera. Kaffaltii ijoolleetu jira. Eh? Kaffaltii gibiratu jira. Waa meeqatu jira wanta na sabu. Isa si assabsiisaati. Haasaa dhiisi kottu rafi amma. Amma annaa assabii siin jedhe. Ati rafiitii. An taa'ee na sabadhee ka'ee ran fixe nan rafa. Raftu amma. Hoo hoo sarara. Bareedduu jirta. Na qorraara amma kottu rafi. Na qorraadha. Ee. Hin qorritee? Ee na qorraara. La kunoo wayyaa. Suufii uffadhuutii rafi la. Wayyaarraa maaliif fuudhaan kottu rafi hin jedhe malee annan uffadha kottu rafi. Yoo kun si qorrisiise amma suufii kan biraa filee si dabalaa irraan uffadhuu rafi. Wayyaarraa biroon qabu ani. Ee. Kottu rafi siin jedhe. Amma si dhiifne qorri. Wayyaa dhabeeta mana abbaa kootiitii dhufee ati na yaaddu. Wayyaa dhabeeta mana abbaa kootiitii dhufee. Ee. Maal diree? Akkasidha. Sa wayyaadha wayyaarra akka dansiin jedhee. Eh? Maatii godhu ishii natti hin Ah, kottu na faana ciisiin jedhe. Haa si faana rafuudhaa? Ee. Ani. Ee. Arrafu malee si rafamaa jiru? Na rafamaa jiru. Amma osii rafamuudha. Arra immoo duratti naanna'amee rafama. Eh? Kottuu ciisnaan jettee dhufee ciiseera. Maal Rafi amma irra kana. inni achi si galagalchee si raffisu? Eh? An ofii Siin jedhaara. An ofii kootiif inni jireenyi na cinqaaruma gaa. Jireenyi maaf si cinqaa? Kan dubbadhu si iyyisiisaara. Nafaan irra fi gatii siin jedheeti. Achi garagaluudha miti. Amma yoo sii ta'eera. Amma raftuu ishii. Qoy har'a moo durii kana akkasitti rafna naaf si. Akkamitti rafna ree ishii qoyaa gaafachuu akkamitti rafna iddeen cinqaartu. Kadheen afaan irra siin jedhaara. Ati kanaan rafummaa inni. Qoy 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 isa yoo waa yaadadhe. Maa inni immoo. Guyyaa salgii keenyaa. Yaadataa miti. Ee nan jaaladha isa ammaa guyyaa sana akkamittiin irraanfadha itti Hoteela guddaa wayii qabannee. Isi meeshaa guyyaa gaaf sana. Ahee. Hoteelicha sanatti gaafa sana halkan birrii meeqa kaffale beektaa? Ayi horii koo. Waa'ee birrii si haasabsiisee? Ayii birrii koo gaafa sana galgala dhume utuu jiraate ati hadha waa meeqa narraa kaffale. Waa'ee birrii si haasabsiisee hin jedhe. Maal eegaree ati? Ani naa waa'ee sargii dubbattu sa halkan sana dabarsinee dubbataa akkan jedhaati. Waa'ee birrii haasabdaa takka. Maal haasofti kun immoo birrii isa gaafa sana dhumee isatti nu gubee ana aan birrii jedhan sabi amma silaa waa meeqa nu kaffalaa. Birrichatti gubee Eega. ani halkan gaaf sana waan dabarsine yaadattee gammaddeen Maal- Takka waa'ee birrii wajjin duufii wati. Birrii. Bareedduudha. Ati hin argine hin argine beeki. Naattee. Anassi eeguu balleesse sinuma. Sirraa abdii godhachuu balleesse. Akkana taanaan hin beeku. Anis akka koo duraatti deebi'ee ta'a. Anis akkanatti irra fakamaan. Na balleesse silaa. Boontuu? Boontu? Na waamii maal natti bachuun? Maal sitti hafe maal anammoo? Maal ta'u? Akkam akkam dubbii si barbaachisa booti maal? Bakka calluma narraa jedhama. Calluma narraa jedhama. Nan gala si dhiiseen si gala mana keessa birrii keessa hin kaffalle. As birrii si hassabsiise. Walii kaffaluudhaan wal fuunee maal? Ee birrii si hassabsiise wacii gaaf sana lakkaataa sabni sii deebi'a. Abbaan kun hin dadhabne. Yeroo sana siin jaalladhee maaloo maaloo naatu dhugaan se'a. Bah amma gaadii si rafi haasaa dheeressuu seenu. Hin gaafne. Egaa viidiyoo tokko isin biraan gahuudhaaf dadhabii baay'ee qaba waan ta'eef laayikii nu gochuu hin dagatinaa. Yoo haaraa taatan sebiskiraayibii godhadhaa. Rabbiif jechan isin jaalladha. Baay baay. Amma sin dhiifne qorri kee. Naan dhiisne. Sin dhiifne? Akkana jetti. Abbaa kootii si dhufee qoy. Way haadha beetan dhufe. Ani akkamitti rafna jettee nu ciqqaadhu. Waa meeqa nu kaffalaa? Waa'ee birri si hassabsiiseesi. Achi garagaltee ciifta. Gidduu kana jechuudha sebiskiraayibiin keenyas 10,000 gahaa jirra. Gamanaan Sabiskiraayibiin keenya 10,000 yoo ga'e 10,000 ga'uu ilaalchisee birrii 1000 nama rakkataadhaaf nan kenna gaafa inni 10,000 ga'e amma 10,000 ga'uudhaa ka'eera jechuudha gidduu kana torban kana keessa. Kanaafuyyuu isinis warri sabiskiraayibiin godhin dafaa sabiskiraayibii godhaa 10,000n ga'aati. Gaafa sana viidiyoo isinii waraabee rakkataadhaa qarshii 1000 gaafa sabiskiraayibiin kun 10,000 ga'e jechuudha torban kana keessan ga'a waan ta'eef. Viidiyoo waraabee kenneen isinitti argisiisan isiniin jedha kun waadaa kooti. Egaa dadhabbii keessaniin taabii keessaniin 10,000 geenyeerra nu wajjin jiraachuu keessaniif galatoomaa isiniin jedha. No.